Gede ati artistiiti jettu. Artistiin Oromoo du'ee biyyee uffate. Hacaaluu Hundeessaati. Kayoo Oromoon qorsoo nyaatte qorsoo wajji nyaatu. Kayoo Oromoon shuuroo nyaatte shuuroo wajji nyaatu. Sigalee du'ee biyyee uffate Hacaaluu Hundeessaa. Teedii Afroo saba isaatiif Hacaaluudha. Gaafa sabni isaa rakkatu nama dhimma saba isaa dubbatu. Jaalattee jibbite. Durriyyeen ati artistiitii jettee profaayila godhattee deemtu osoo matoo hayaan Amboo keessaa nama rashanuuti isin farshoo quuftee akkanatti akkasitti akkanatti akkasitti jettee wal nayti. Teedii Afrootis akkasiyyuu barbaadde. Mucaa wallisaa saba isaati. Feetu daldala jiin, feetu maali jiin, feetu miitirkishoo jiin sun dhimma mataa keetiiti. Saba isaatiif nugusa. Osoo naannoo Amaaraati mana haakimaa keessatti namni dirooyin irra shanamaa jiruuti. Osoo naannoo Amaaraati namni dhumaa jiruuti. Galaanoo siija. Galaana azaaba Rabbi sirra haa galchu. Ish. Sigal. Galaanoo haasiiju. Akkas barbaaddeemi? Never siinju. Warri sammuu qabu never akkasiinju. Gurbaan maallaqaas ni qaba. Mazmuurii miti kan farankaa lamaan waa xiqqisho miliyoona wayiitti abbaan qabeenyaa tokko osoon sanuu mootummallee hin ta'in mootummuma galaanoo jaansan birallee osoon galatan harkatin galaa malee isaan haa galchu hin jennu. Osoon san biraa'u galata tokkoon harkatin abbaan qabeenyaa tokko waa afaanit darbee kan ijjisiisuu miti jechuudha. Nama yoonii fi wallee quuqama saba kiyyaa dubbattu dhageeffadhu. Wallee quuqama saba kiyyaa dubbattu yoo keessaan irraa haytan maallaqa keessan miliyoona 35 qoshaasha miliyoona 35 hoodhaa jee fuulaan dha'ee jechuun warra yuutuubaraati warra isarraa wallee bite warra isaa ispoonsara ta'e